qilleessi jiru yookaa dura isa dura turerraa kara biratti jijjiirame yoo duraan ho'aa ta'e amma kara qabbanatti yoo duraan baddaa ta'e amma immoo kara badda diretti yoo jijjiirame jijjiirama qilleessaa jenna kunis waanuma adda adda irraa ka'eetu magaa jijjiiramuu danda'a yoo duraan gammoojjii ta'e amma immoo gammoojjii ho'aa ta'uu danda'a kunimmoo qilleessi isa dura jiru sanirraa jijjiirama jechuun jijjiirama qilleessaa jenna. Keessatti waggaa sadii faana rooba gisee hundaa bonni barhaan kun xixiqqaata jira malee baay'isee hin jiru amma keessatti oowwa baay'ata durii horiin ilmaan barakaa qabaa rahamataa jira. Osoo rammanni kun kadii gasheene odoo inni gonyi kun itti giseedhaan nu dhufa waan tana ta'eef jirjiiramni gisee tanaa oowwa waan baay'atuuf gisee akka dursan nurraa hir'ataa jirti. Gisee durru waggaa tokko keessatti waan gisee lamaa sadii afur roobuuf tanaafuu jirjiirama hadurtu caalaa jira. Baay'achaa deemu irraa kan ka'e qilleessi kun haalli isaa jijjiiramaadha. Kanaaf sababni isaatis dhalli namaa waggaa baay'achaa deemu akkuma horteen ilma namaa baay'achaa deemu qabeenyi diqqaata deema waan ta'eef roobnis akkuma san ni diqqaata waan ta'eef sababa kanarraa kan ka'e jijjiiramni qilleessattis dhufuu danda'ee kasii irraa kan ka'e haramni biyyeedhattis dhufuu danda'e waan ta'eef sababni isaati. Dhukkee lafti hunduu bona ta'ee biyyi hunduu goggogaa ta'ee citaa lafarraa baduudha. Sababa roobni tolchataa deemuun biyyeen haphiin hunduu awwaara bubbee ta'ee deemuudhaan citaan biyyarraa baduudhaan akkasumas waan kana fakkaatan hedduutu waan jiruuf. Miidhaan inni fide sababa rakkoo haala ho'a kanarraan akka ka'e munni jiru hunduu lafarraa hin goggoge akka jiruun. Hunduu hin goggoge citaanis homaa lafarra hin jiru kanaaf sababa kanarraan kan ka'e horiilleen dhumaa jira kanarraan namnilleen immoo namallee baay'ee gara beelattillee saaxilaa jira miidhaan kana kana fakkaata. Kanaafuu muka qusaturraa muruu dhiisurraa kan kana fakkaaturraa fooyyessuu qabna jechuudha. Waa'ee jijjiirama qilleessaa kanarratti miidhaan wanti godhuu qabnu daagaa fa'aa ijaarree biqiltuu fa'aa dhaabnee biyyee gabbifnee waan hedduu wayii waan biyya keenya sana balleessuu hin dandeenye wayii godhachuu dandeenya. Dhaaba gargaarsaa. Uummataan uummataaf dhaabbate bara 2010 qabu jechuudha. Dhaabni kun rakkoolee karaa uummata kanaa jiran guutuu furuudhaaf dhaaba dhaabbateedha. Uummataan dhaabbate yeroo ammaa kana kallattii hundaan uummata hirmaachisee gara fuula duratti rakkoo uummata keessa jirtu ni furra. Maqaa jiruun dhaabbate dalagaas jira. Labanni Fantaallee yeroo har'aa kana buufata. Proojektii isaa kan ta'e saayitii guddaa ganda galchaa keessatti dhaabee wantoota barbaachisan hunda akkeessatti walitti fiduudhaan horsiisaa ammallee gara fuulduratti guutuu taasisuu barbaada. Yeroo har'aa kana fiilmii waa'ee labataa fi uummata hedduu jiru
akkamitti akka irratti hojjetamuu danda'amu uummata hubachiisuun hirmaannaa uummataa guddisuun akka fuula duratti deemuu danda'an irratti hojjetuu barbaada. Uummata Insight People wajjin wal ta'uudhaan. Haga irraatti erga dhaabbatee jechuudha. Hojiilee uummata barsiisuudha itti fufee jira. Haa xiqqaattuu isaa guddatuus. Fakkeenyaaf kana dura erga dhaabbatee ijoollee nama lama warra miseensa labataa ta'an jechuudha. Koonsootti ergee leenjii waa'ee permaakaalcharii irratti fudhataniiru. Yeroo lammataatiifis ammas achumatti baruma san keessa namni lamaa ammas deebi'ee leenjii san fudhateera. Lafa kanarrattis immoo lafuma amma saayitiidhaa kan inni qabu kana iddoo itti wiirtuu leenjii kan ta'e kanarratti leenjii uummataaf leenjii torban tokko wayii kennee jira. Waa'ee permaakaalcharii haala qotiinsa itti fufiinsa qabu kan jedhamu sanii. Irratti leenjii kenneera. Akkuma amma mul'atu kana citaa fa'aa lafa kanarraa haamamee haala itti tuulamu. Mishingaa fa'as qotee lafa kanarratti dhaabee jira. Ammas marga arbaa kan jedhamu fa'aa amma biyya warra NGO Ilrii jedhan tokkorraa argate kaanis bitate afaan bo'iirra ammaaf dhaabateera. Ammaaf bishaan waan hin qabneef kan inni achitti dhaabe. Maal hojjetuuf karoorfate yeroo jennu? Dhaabbanni egaa akka dhaabbataatti waa hedduu karoorfata waa hedduu hojjetus karoorfatee itti deemutti jira. San keessaa sirritti babal'inaan itti fufee uummata wajjin ta'ee sirritti hojjetuu barbaada. Kuni maal yoo jennu haala uummanni kun of danda'ee itti deemuu danda'u tokko uummanni kun akka mirga wabii midhaan nyaataas ta'ee mirga akkasuma horii isaanii danda'anii akka itti fufan. Akka beelaaf hin saaxilamne kan gargaarudha wanti isaan irratti hojjetuudhaaf itti qophaa'an kuni. Kun egaa baay'uma bu'aa qaba jenneeti yaadna egaa piroojektiin kun yoo haala kanaan itti fufe uummata sirriitti ni barsiisa uummatas ni barsiisa uummata barsiisee uummanni bu'aa waan barate saniin deebi'ee immoo ni fayyadama. Beelaaf akka argetti hin saaxilamu jechuudha. Asii wanta asitti barate kana galee yoo kan itti fayyadamu ta'e galee yoo kan ittiin ooyiruu isaa keessatti ittiin wannoo godhu ta'e sanboota. Miidhaa hamma tokko irraa of ittisa jedhamee yaabdatama. Wanta baay'ee. Elephant grass kan jedhamu san jechuudha afaan faranjiitiin. Maaliif fayyadoo jenne nyaata horiiti. Shankoora horii faajjuun nu gara biraatti horiidhaaf fayyada. Horiin coomsaa baay'ee horiidhaaf waan gaariidha. Kana isaa argannee jenne warra dhaabbata Ilrii jedhan tokkorraa kaan akka bittaatti kaan akka kennaatti isaanirraa fudhanne. Kan argitan kun gaasii ka'ee hagachi ga'utti kun isatu dhaabatee jira amma sirriitti ni mul'ata natti fakkaata sirriitti. Asii amma afaan kun bo'ii shankoora irraa dhuftuu asii xarafa kanarra baati. Kanaaf afaan kana dhaabbanne bakka biraatti amma yoo inni asitti margee jee ol baafnee bishaan sirriitti akka obaasuu dandeenyutti dhaabnee sirriitti akka lafa qabatutti goona. Maal gochuudhaaf as finne yoo jenne gaafa leenjii uummataa kenninu asirratti leenjii sanirraa uummanni waa barata. Erga waa baratee booda hundi isaanii marga kana hamma ta'e wayii fudhatanii galanii namuu bakka maasaa isaa qabu keessatti dhaabbate akka irraa fayyadamu ta'aa jechuudha. Saniif bu'a. Tole kun immoo iddoon kun egaa amma iddoon itti argamu kun iddootti guutuun isaatu kan wiirtuu leenjii uummataati jenneerra. Wiirtuu leenjii uummataati. Iddoon kun amma kan argitan kan qotamee jiru kun bakka uummanni itti leenjii fudhatudha. Asirratti haala itti qotanii haala permaakaalcheriidha kan itti qotamudha. Kana dura fakkeenyaaf asirratti mishingaa qonnee jirra. Isa sana baalli isaatis mukti isaatis akka fayyadu firiinsa kun fayyadu kunis akka fayyadu isinitti argisiisuu dandeenya tuulamee jiru kuni. Kuni asirratti mishingaa amma facaafne gaafa hamma ture gaafa roobni roobnu biqiluu danda'a jechuudha. Kanaaf lafa jala dandeettii turuudhaa waan qabuuf mishingaa midhaan akkasitti dandeettii aduu dandamachuudhaa qaban fa'a uummatatti barsiifnaa jechuudha. Kaayyoomti wiirtuu kanaatu. Iddoon kun iddoo itti uummanni leenjii fudhatee irratti shaakala godhu jechuudha. Haalatti qotan haalatti sirreeffatanii dizaayinii isaa boca isaatti babaasanii haalatti qotan nama barsiisaa jechuudha iddoon kun. Munni kun muka moringaa jedhamu nyaata namaati. Muka kanammoo karaa hedduu maqarsuu dandeenya. Fakkeenyaaf sanyii isaa fuunee lafa qopheessisarra dhaabuu dandeenya. Mee labata dhaabbata jedhamu beektaa? Uummata labata kan taa'allee nan beeku.
akkamitti beettame isaanii maal hojjetu faa beetta akkamitti argite beetta waan isaaniitti himuu dandeessaa tokko waan isaanii egaa isaanis uummatarraa itti waan hojjetaniifi fedhii uummataatiin walqabatee waan deemuufi waan uummataarraa barbaachisu isaanis argatu waan barbaadaniif uummanni illeen nuti illeen irratti hirmaatu waan qabnuuf kana kana fa'an beeka. Tole gaariidha. Maal isinirraa wanti inni barbaadu jira dhaabbanni kun uummatarraa wanti inni barbaadu jira? Wanti inni barbaadu innaa fedhii wanti isaan barbaadan kan jiru akka waan ofii beeka waan ofii hojjetan san yoo akka waan leenjii wayii fa'a akka waa barsiisuu fa'a kana kana nurraa barbaadan jechuudha. Hirmaannaa gaarii isinirraa barbaadu jechuudha uummatarraa? Galatoomi. Amma immoo gara obbo Fantaaleetiin dabarra. Obbo Fantaale, mii uummatarraa wanti isin barbaaddan maali? Nuti uummatarraa wanti barbaannu rakkoo uummata gidduu jiru karaa hundaan uummata wajjin taanee fixuu irratti furmaata barbaadu uummata wajjin taanee barbaanna. Akkasuma immoo rakkoo uummata sana waggaa furuuf deemnutti rakkoo uummata gidduu jiruuf furmaata uummata jiruuf dursa laanna. Kana jechuun yaada rakkoo jiru san furuudhaaf yaadni uummataa waggaa hundaa barbaachisaadha filatamas. Kanaaf uummata dalagaa dalanne hundaa keessatti uummata hirmaachisuu barbaanna. Waan hojjennu saniif immoo murtii uummataatiif dursa kennuu barbaanna. Kana jechuun nutis qaama uummata kanaa taanee gaafa karaa dhaaba kanaatiin bakka buunee hojjennu uummata wajjin ta'uudhaan rakkoo uummata kanaa karaa jiru karaa jireenya isaanii karaa namaa karaa kallattii hundaan jiru lafarra jiraatan haga ga'utti jiru hunda furuudhaaf isaan wajjin taanee mari'atu barbaanna. Isaan mari'achiisuu isaan hammachiisuu dalagaa kana keessatti isaan hirmaachisuu barbaanna jechuudha. Hirmaana isaanii barbaanna jechuudha. Dalagaan uummata wajjin hojjennu tun itti fufiinsa akka qabaattuuf nuti akka labatatti hirmaannaa uummataa guddisuudhaan akkasuma dalagaa dalagamtu keessatti uummata hammachiisuun sagalee uummataatiif dursi kennu kana jiru rakkoo naannoo jiruuf furmaan uummata bira jiru akka dursi argatu godhuun barumsa baratan san immoo uummanni walii hiruudhaan odoo walirraan hanbifatin walii hiruudhaan wanti sun muuxannoo sun ogummaan sun akka isaan waliin hiranii uummata wal ga'ee gara biraatiin uummanni kun namarraa odoo hin taane ofii isaatiin mana isaatti of gargaaru gara namarraa eegu san immoo biraa argatee ofiin jiruu isaatiin ittiin utubatu jiruu waliin utubatu tokkummaadhaan walitti dhufeenyaan gamtaan rakkoo isaan keessa jiru san furatu furmaata fuulduraatiif gaabsan jiruufilleef immoo waggaa godhan faayidaa yeroo isaanii qofa ta'uun taane egeree isaanii akka miinetti namaafis lafaafis wantootni fayyadaman qabeenya uumamaa naannoo isaatti argamuuf bineensaaf isa manaa fi ala jiruufis akka isaan gargaarsa isa barbaachisuuf mataa isaatiin godhaniif uummata hirmaachisuudhaan akka barumsi isaanii kennuu kun itti fufuu godhuu barbaanna.